Shakalak. Akkam jirtan kabajamtootaa fi daawwattoota Carcar Vine. Har'aan tana sagantaalee diraamaan addatti sagantaa reakshinaa qabannee dhiyaannee jirra. Reakshinaa kan isiniif godhu anaa fi Badoo Paappaa. Xibbuu. Xibbuu miti. Daawwattoonni keenya Xibbuutti beekamaa maqaan isaa badhaasaadha. So reakshinii jechuun hojiiwwan hojjetaman irra deebi'anii ilaaluun dadhabinaa fi cimina jiru keessaa baasuu jechuudha. Nuti illee egaa har'aan tana sirba afaan Oromoo tokko qabannee dhiyaannee jirra. Maaliif reaakshina dalaguuf lafaa kan akka reaakshina dalagu wanni nu godhe maali? Yeroo baay'ee jenereeshinii ammaa kana wajjin wal qabnee hogguu ilaallu jenereeshinii ammaa kun sirboota hip hop afaanota garagaraa irratti follow godhaa jechuudha. Fakkeenyaaf sirbootaalee biyya keenya keessaa sirboota afaan Amaaraatis ni dhaggeeffatama akkasumas afaan Oromoo ni dhaggeeffatama. Garuu dhageettii isaan qaban wal cina hogguu ilaallu hedduu dachiifsamiidha. Maaltu waan kana godha jennee amma hoggaa deebinee ilaallu akka namni tokkotti riisharchii waan kanaa kun yeroo baay'ee silkii hiriyoota kiyyaa akkasumas namoota isteejii akka keenyaa kanarra jiran akka dargaggoonni sirboota afaan Amaaraa kanaa fi sirboota naannolee biyyoota adda addaa kana fooloo godhan. Akka sirboota kana fooloo godhu isaan godhe maali? Akkaataa sirbichi itti dalagamee fi kaameeraa, editingii fi qindaa'ina muuziqaa saniiti. So nuti hoo maaliif akkasitti hin qindeessine? Maaltu nu dhorka waan jedhu wal qabsiifnee ilaaluu fi har'aan tana sababa kanaatiin sirba tokko filannee jira. Yaa sababa reaakshinaa har'a godhuudhaaf kaane keessaa sirba tokko qabannee isin dhiyaannee jira. Sirbi sunis Leencoo Gammachuuti. Sirba Leencoo Gammachuuti muquxxaayyee sirba jiru irratti reaakshina dalaguu fi sirbi maal akka fakkaatu qeeqa yookaan toliinsa keessaa baasnu hojiin Laalu ta'a. keessaa baafnu ta'a. Akka dhumaan hojii tura. Gama sirbaa dabarraa jechuudha. Leencoon by the way sirba kana waan filanneef waa malee miti. Sirba hedduu hedduu bareedaadha. Editingiin isaa akkasuma miksiingiin isaatii fi akkaataan Dhiis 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 wajji ilaalla. Yaa. Wajji ilaallu. Bani fayyada. Hope Entertainment. Hoop hoop hoop. Wajjabee sirboota hip hop afaan Oromoo moor akka kana wayyeessa sagantaalee kana fakkaatan torbaanitti yeroo takka qabannee guyyaa kana isiniif dhufuun ta'a. Iddoo gundoodhaan keessaa Sirba kanarraati jalqaba isarratti wanni nama ajaa'ibsiisu akkuma jalqabeen namoota baay'ee fi akkasumas sirba dookumantarii fakkaata. Sirban fakkaatu jalqabeen isaa dookumantarii waan akka muuvii fakkaata. Mee baniif ammallee. Mucaan kunis waqaraa bade fakkaata. Maal eessa? Natti yaada. Siyaasa yaatu koo si galchan galtu koo mirgisimma seenii mirgisimma seenii siyaasa yaatu koo garaan dulaan dulaa osa seenii mirgisimma seenii siyaasa. Sirba kana keessatti ani wanti appreciate haalaan na godhe maali ni beektaa? Jalqabni isaa hedduu appreciate na godhe. Eega keessatti seenne immoo maateeriyaalli dhalaaleen achirratti itti fayyadamaa turan. Maateeriyaala duraan yookaan meeshaan isaan achirratti fayyadamaa turan meeshaa duraan Oromoon itti fayyadamaa ture dhagaa ture akkaataa itti daakkatan namoonni mana keessatti akkamitti akka waliin jiraatan jaalala walumaa galatti kan ibsu ture. Gama biraatti immoo as deebinee micoota really bakka originaalii nama meekaappiin alatti Walumaa galatti Bareedina micoon guutuu. Kalarri isiidhaa waa hundi isiidhaa guutuu Oromoo ni ibsa jennee yaadaan. Yaa. Sababnis micoon kalarri isiitis seeqni isiidhaa waa hundi isiidhaa baay'ee sirbi yeroo dalagamu sirbi ammayyaattis yeroo dalagamu akkaataa itti dalagamu qaba aadaattis akka itti dalagamu qaba. Akkasuma mire Yaa. sirba aadaa keessaa sirbi kun waa takka waan irraa irratti hin qabu maaliif akkaataa uffannaadhaa akkaataa tolchiinsa mataadhaa meekaaparni hundinuu Sirba sirna akkaataa hundinuu qindaa'een dalagame isin galee. Istaandaardii isaa eeggatee. Yaa. Baneef mee. Wajumaa laalaa malee. Sayyaatu koo garaan lolaan lola osa mucaan taatu silmi garaa jalaa. Cirrachi lammaa biyyoo yaa hortuu koo maagalaana daaktaree si'achi lammaati na waan ofii koo maagaraana raabtaree. Yaadadhu seenaa kiyya hortuu koo munceen arba gaaditee si yaada siyyuu nabsu waan ofii koo yashee macha gaaritee. Harreeni kootu kaan bararaan harreeni kootu kaan galgala waari hiddi sanyii taatu bareedee. Wanni biraa immoo wanni sirba kanarraa hedduu takka nama hawwatu akkaataa mucaan itti wallisee physical faceiin isaa hedduu takka namatti tola. Fuulli isaa, seeqinsi isaa fi firii ta'ee dalaguun isaa kaameraa ofirra dhaggeeffachuu dhabuun isaa waan hedduu namatti tolu. Sandaran immoo namni galatoofachuu barbaadu asirratti jechuudha. Cameraman sirba kana waraabe hedduu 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 nama muuxannoo guddaa qabu akkasumas directing sanirraan mixing namni maasinqoo asirratti sirba kanarratti maasinqoo fayyadama namni maasinqoo san dhiyeessi hedduu nama jabaadha. Walumaa galatti sirbi kun sirba istaandaardii isaa eeggate sirba kilipoota afaan Oromootti kabajaa godhu jechuun hin danda'a. Yaa. San malees akkaataa nama itti fayyadamne isaa namni hedduu asirratti baay'inaan agartanii yoo yaadattanii jiraattan gaafa sirba Teedii Afroodha Xuqur Saw haja'u gaafa ga'u nama hedduu sirba isa wanni nama hawwachiisee nama jaalachiisu keessaa tokko Baay'ina namootaa. Baay'ina namootaati. Kunis akka sanitti dalagame waan ta'eef hedduu kan hin jaaladha keessaa tokko jiraate baay'ina namaa kana sii gara. Hedduu bareedaadha. Adoo jedhii kootu wanneessa jalaa Bukkiska yoomiree waamika eenyuree Bukkiska yoomiree waamika eenyuree eenyuree anumaa barnumaa. Gurraachillee diimatee addaateera maagalaana daaktaree si'achillee maal fi waafeera maagaraana raabtaree silgaan silgaa yaafanda yaa hortuu koo mukuttaa'ee koo. Baay'inni jechootaa fi walaloon akkaataan itti wallise yeedaloon akkaataan itti qindaa'e jechoonni sirba keessa filate jechoota hedduu babbareedaa fi jechoota hedduu nama hawwatan yoo sirrii dhaggeeffatte malee jechoota adda siif hin baane jechuudha. So mucaan kun hedduu nama jabaadha. Haala. Nama waan haarawaa takka fidee nu agarsiise saniifuu isa filanne sirboota akkanaa kana jajjabeessuun akkasi beekamtii kennuu hedduu barbaachisaadha. By the way, akka sirbi kun itti hojjetame hoggaan laalu fi viewerri yookaan hangaataan hangi inni ilaalame YouTube irratti waliin madaala. Yaa. Waa takka waliin madaala. Kana sirrii. Si galee istiin an akka jiiti kilippiin akka kilippii kana dalagame kilippoota afaan Oromoo keessa sirba aadaa waan jiru irratti hin fakkaatu. Ammallee kan walumaan laalu ta'a isinis ilaalaadha warreen duraan hin laalin sirba kana akkasi focus hin godhin mee arrabota focus godhaa laalaadha kilippiin kun akkamitti akka dalagame ilaalaadha akkamitti akka waraabame namoonni asirratti hirmaatan namoota akkam akka ta'an. Ganamumaa karamumaan waan isin dhaamutu jira. Keessaafuu qubee generation warri ta'an. Maali yoo sirbi tokko ka afaan biraatiin bee Amaariffas ta'ee sirboota biyya alaatis ta'ee sirboon fedhe yeroo bee dafee ka click godhee viewer lakkoofsisu numa yoo dhugaa walitti himu. Garuu yoo afaan Oromootiin bee yoo eenyu nu ilaala nama biraatiin miti. Ilmataa ishee abuubbii qoraafatte kaan Urguffii biroon jabduu raasmee urgufnaa futtaafatte kaan Balleessaa yaabeensi coraam yeeshatee qoraanoo qoree baay'atee Balleessaa malee si coraam waan ofii qalbii koosituu fudhatee Ulullee godoota fuufaam yeeshatee abboroo barii simbirtuu Silaallee qabdoota lufaam gattisee iftuun beelamaa bareedu. Musaa eeguutti galtaa. Waan na ajaa'ibee jira. Wanni haala na ajaa'ibee boodaa isaan filatan. Iddoo isaan filatamu. Iddoon Okay. iddoon bakki isaan itti hojjetan hundi wallaahi dhugaa rabbii nuudhaaf sirba kana keessaa jechuun dadhabina takka hin agarreen hanga ammaatti hatta manarraa kaasii bakka giriinii yookaan muka keessaa bakki isaan itti wallisan Yeah. akkasuma bakka akka holqaati jira manarraa kaasii jira hedduu if duuba nama deebisa waan hedduu takka sirba kana keessatti arguu dandeenya jechuudha. Baay'ee sirba toliinsa isaadhaa qofaa miti kan raasinu. Kanarraa waan raasamu ni hin qabuudhaaf isinii galee yeroo sirban taaneen as ba'anis likilikii walitti himuu waanuma jiru Yaa, beekamaa. Sun maa beekamaadha. Yaa. Mucoo sana jaalatti tuute moo? By the way, mucoo asirratti hojjetu san an akka malee naa taatee jirti. Hedduu takka. Bilbilee si dhawa beektan as jala barreessaa. Hedduu jaallattiin jira mucoo ammallee bakka teessumaa bakka inni taa'e Yaa. hedduu takka appreciate na godhee jira. Wanni mukni kun itti dalagame yoo ilaalte fakkeenyaaf maali beekte uleen sun Maal inni? ulee abbaa gadaa uffata abbaa gadaa ta'e qabu. Eewwaa. Si galee miti ulee isaan irraa akkasii akka dalagame kaanis eeboodha. Si galee miti Okay. hedduu waan nama ajaa'ibu. Mee kara sirbichaa deemu. Dumbushee mormi kee namaa Dumbulloo dumbushee bisi shurrubbaa Dumbulloo dumbushee mormi kee namaa Dumbulloo dumbushee bisi shurrubbaa Itittuun gongoonjifatu warri kee tiksituu uleen arjummee Lachittuu ormoo hingituu harka kee dhibbii beekunaa kottumee Umayyaafatu warri kee eeshatee abboon kee garaa cufata Kutaasii bitee siin galaaf garree koo garree koo guddee saffata. Wow. Amazing, amazing. Egaa sirbicha kana fakkaata laaltanii gartanii. Kana ka barbaadamu aartiinis namoota akkanaatiin guddata. Yaa. Namoonni afaan Oromoo beelellee wanni isaan gama Oromootti harkisuu yookaanuu akka isaan kilipoota afaan Oromoo daawwatan akka isaan kilipoota afaan Oromoo jaalatan godhu kilipoota akkanaa kana wallistoota akkanaa kana sigalee kaameraamaan akkanaa ediitara akkanaa direct akkanaati bakka ka barbaadamu sigalee yoo bifa akkanaatiin aadaaleen Oromoo ka dalagamu taate aadaaleen Oromoo guutuu addunyaa irratti ni jaalataman jechuudha. Yeroo baay'ee yoggaa ilaalle aadaa Oromoo yoggaa ilaalle muka keessa muka sanuu bakka hin taane basiraafii keessa sigalee ta'uu hin qabu kun maaliifi nuti nama 50 miliyoona namni 50 miliyoonni immoo sinigalee namni 50 miliyoonni waan qulqulluu takka waan nama hawwatu waan saboota biraa akka nu daawwatan akka appreciate nu godhan godhuu danda'u hojjechuu danda'u qaba. Yaa walumaa Fakkeenyaaf galatti kilipoota akkanaa kana. Walumaa galatti wanni har'a kilipii kana filanneef artistoonni keenya daawwattoonni keenya namni waan asirraa nu daawwachaa jirtan kanaan ala kilipii kana irra deebi'aa ilaalaadha. Hedduu kilipii itti laffaa'ame kilipii hedduu takka itti yaadamee si galee nama sammuu qabu hin dalagame. Yaa. Maal seetan walumaa galatti artistoota amma lafaa hoo jiranis ta'ee haa lafa turanis aartii jechuun isinirrallee beekuu baannu aartii jechuun waan saba tokko ibsu waan biyya takka ibsu waan maalummaa kan kee ibsu waan ta'eef jecha yeroo kilipii dalagamu kilipii adda ta'e ka saba dhugaan ibsu isinii galee ka dhugaan saba ibsu sirriitti bareechaa nu dalagaadha isiniin jedhina keessaafuu immoo maal qabna ni beektanii lack of sirba ammayyaa qaba. Lack of sirba ammayyaadha. Kana irratti focus osoo nu gootaniif bareeda. Maaliif qeerroo qeerroowwan sirba ammayyaadhaa barbaadan waan ta'eef sirba ammayyaadhaa ka adda ta'e Bareedaa saba biraa hin hafsiisu. Sani nuuf as ba'aadha. Waan ajaa'iba si ta'u an biyyan jiru kanatti akka riisarchiitti jechuudha sirboota afaan Oromoo irratti wantoota tokko tokko ilaaluun ture. Si galee gamta kan anis hojii diraamaan alatti hojii dijummaatiin dalagaa. Yeroo dijummaa dalagu jenereeshinii yookaan dargaggoonni Oromoo yeroo baay'ee filannoon isaanii sirboota afaanota biraa si galee sirboota biitii reegetoon akkasuma hiphaappii fi afroobiitiin sirboota dalagamu fookas godhan. Afaan Oromootiin sirboonni akkasii yeroo dalagaman yookaan kilippii isaaniitu kilippii akka hin taane yookaan manoota keessa yookaan hoteela tokko keessa yookaan hoteela keessa hoteeluma isa keessa yookaan uffatuma takkaan faafitu akkasitti akka appiriisita nama godhe akka namni hin daawwanne. Namni keenya kilippii bareedaan hoo dalagame kan nama mootu hoo dalagame sababa hin daawwanneef takka illee hin qabu. Sababa hin jaallanneef takka illee hin qabu. Jenereeshinni ammaa immoo jenereeshina infoormeeshinaa ijoolletti hidhaati. Isin gala hedduu infoormeeshina qabanii wanta haarawaa hordofanii waan addunyaarra jiru ni arkanii seegalee jaarraa kana keessatti yeroo jenereeshinni akkanatti if baree namni sammuun qaroometti kiliippoota bara 90mootaa fakkaatu dalaguun nama 50,000,000 an akka kiyyatti qaanii. Yoo huccuu takkaan daleedan taate yoo baajata yoo maallaqa gahaa hin qaban taate hin dalagina. Sigalee. Maaliif sababa 50,000,000 lakkaa'amu. Namni waan haaroo fiduuf namni waan haaroo fiduuf bara kilippii tokko waan haaroo fiduuf kilippii walaloo hin qabne yeedaloo hin qabne waan haaroo fiduuf qullaarra dhaabbata namni nama harkisuuf. For example kiliippoota ollaa keenya ilaaluu dandeenya. Hedduu jira. Sigalee sirba hin taane kilippii hin taane irratti muuziqaa hin taane irratti kilippii ajaa'ibaa sigalee irratti dalaganii namoota gama akkasitti akka gama dhufan godhu jiran jechuudha. Gamanumaan namoonni aartii keessa jirtan illee yeroo waan of daleedan akka nuti sirriitti waan san sigalee waan san keessa waan haarawaa argan waan baratamaa hin ta'in namni takka kilippii takka akkasii dalaga kameraalee dhufee akkasii dalaga sigalee kun sirrii miti. Kilippii sirba hiphaap muka keessa dalaga namni keenya. Naarin naarin tasgabbaa'ee waan ta'eef. Anyway sagantaan keenya kan wal fakkaataa kiliippoota biraa baay'ee qabannee dhufnaa kalaayee goonuu jira akkasumatti unlike goonuu jira. Sigalee dhugaa jirtu walitti himnaa kilippii walitti himuun ni jiraata reakshinii keenya wanni adda godhu torbaan irratti guyyaa takka qabannee dhufnaa. So wanni reakshinii kana adda godhuu jiraate sirba arrabsamuu qabu ni arrabsina. Sirba faarfamuu qabu ni faarsina. Isiniif galaa maaliifi nuti nam 50,000,000 wanti xiqqoo akkanaatiin if duuba deebi'uun qaba. Akkamitti? Baritti himee barbaajata kilippii ittiin dalagamu huccuu takka qofaan kan isin daleessu yoo jiraate please daleedanii maqaan hin balleessinaa dhiifadhaa. So waan akkasiitti jira namni waan takka bareechee dalaguu hin dandeenye irra dhiisoo yaa maallaqa xiqqaadhaan nama harkan editaruma harkan kaameraama harkan daleessanii gadhiisuun maybe namni ganda keetii namni si beeku dhaggeeffachuu danda'a. Sa eega mucaan ganda keenyaa sirba baasee dhaggeeffachuu danda'a. Gin Oromoon guutuun sigalee sirba akkasii jenereeshina 2019tti waan akkasii dalaguun it is big shame. Saniifuu akkasii waan kwaalitii qabu waan bareedaa waan mataa ol nama qabachiisu dalagaatiin uf kottaa isin jala reakshinii itti aanutti sirba ajaa'ibaa qabannee daannaa. Wayii yaadadhee ayyee haa ta'u deemu ibsadhu ibsadhu. Ibsadhu? An fixadheeti jira. Ittiin naan immoo afiifin karaa fibbane ilaalaa. Ittiin? Okay waan akkasiiti namoonni keenya dargaggoonni hip hop irratti follow godhanii sirboota hip hop qabannee dhufnaa araaf kanuma qabannee isiniif dhiyaannee galatoomaa. Gamanumaan viidiyoo keenya like, comment, share godhaadha. Ergaa qabaatanillee akkuma baratame warreen keessaa nu barreessitanillee nu barreessaadha. Warri karaa koomentiitiin nu barreessitanillee nu barreessaadha. Dadhabina jiruutti illee himaadha. Waan sirreeffachuu qaban yoo jiraatan ni sirreeffanna. Kanuma daawwanaa isin jaalannaa sirba kana amma gadhumaa ilaalaadha. Galatooma uffadha.